Lammiiteetiin mana hakimaa ciisaa jira. Lammiiteetiin reefki akkatti awwaalamu dhabee, reefki akkatti awwaalamu dhabee bineensi nyaataa jira. Bineensi bar bineensi Oromiyaa keessaa nama nyaatu. Bineensi lafa Oromiyaa keessa nama nyaatu bar reefka nama keenyaa ka diinni gatee lafa kaayee irra bara akkatti nama nyaatu barate. Bar reefka nama keetii irra barate bineensini. Nama nyaatu amma nama nyaatu, nama fayyaa hunda qabee ka nyaatu san, ka Facebook hundaa fi gartee online irra gartan san, reefka lammii teetiitii bar kan akka awwaalcha dhabee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kiyya, baga nagaan eegdan isiniin jecha. Arraan tana akkuma beekamu gaafno Ushoo bira dhaqeetiin isii bira jira. Kanarra isiillee sababoona kana gaa isin irraa baddee jirti. Dhugaadha, akkuma beekamu kalee moo dheengadda dura viidiyoo takka osoon waraabaa jiru dhuftee na wajjin yaada qabdu gaa ibsattee jirti. Maali egaa viidiyoon isa keessatti waan gartee hatattama nutti ta'e, kanarra osuma gartee irraa osoo deemaa jirtu irra dhaabbattee viidiyoo sana isiillee nu wajjin yaada isii dabarfatte. Kanarraa irraan tana aboorradeen illeen kunoo isii bira dhaqee mana isii jira. Asumaanuu gaa isiilleen gaa waan isin irraa baddeef gara gartee shoowwinillee saban kana baddee jirti, waan isii bachiise hunda gaafatte, akkasitti waliin gaa kunoo bashannanaa bullee isiniin jaa. Hordoftoota keenya, har'a ani kunoo isii bira dhaqeetumaan manuma isitti hiraaballee wajjumaan hiraabbanne asuma jira. Asumaanuu har'a viidiyoo takka maaliif wajjin hin marrayyeetiin kunoo as dhufe. Mee waan isin baddeef walumaan isirraa haa dhageenyu isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Akilleetu, baga jiraatte isiniin jechaa, baga jiraattan isiniin jechaa hundi keessanuu. Kanaaf arraan tana kunoo keessummaa ta'anii na bira dhufanii. Akkanaa inshaallahi kheyriidha, wanni hundinuu bakka kofallee, bashannannee, taphannee, nyaannee, dhugnee, quufnee, gartee kofallee taphannu keessa hin jirru. Egaa wooma gartee yaani isinirraa hin bannu jechumaaf gaa dhufnee isin dura dhadhaabbanna malee yeroon silaa yeroo isin dura dhadhaabbannuu miti. Gizeen Ramadaana taatee, Ramadaana kana keessa ummanni Wallootilleen dhumaatiidhaan, dhumaatii akka maleetiin dhumu jira, agartanii isin hundinuu ni beeytanii. Kaan mana hakimaa ciisaa jira, Adaamaa bakka hin jirre hin jiru, mana hakimaa Oromiyaa kana keessa dhukkubsa ummanni Walloo kadhaame, dhukkubsattootaan jechuu deemaa wayi. Warri dhaame namni laafe hin jiru, kadhume akkasuma darani agartanii. Isinis ni beektanii, nu caalaa ni beektan jennee yaanna. Kanaaf gaabboleeyyan kiyya, bakki gammannee, xaxxabannee, kokkofallee irraa gartee xaxxabannu hin jirtu. Wan nuti hundinuu gartee atis Oromoodha, anis Oromoodha. Gartee quuqama sabaa namni qabu gartee saba fiitiif humna dandaheen gartee deeggarsa tahuu, humnaan tahuu, sagaleen tahuu, wama danda'een gartee as ba'ee lammii fiitii lallaba. Kanaaf gaa obboleeyyan akhiraadha, lammiin teessan Ramadaana keessa afaan hidhaa oolanii, afaan hidhaa lolaa oolanii, salaataa fi soomanni isaaniitillee gartee rasaasa ta'ee jira. Faxarri isaanii gartee faxaranillee yeroo furaatan irratti, yeroo namni du'aa'ii godhatee gartee furuu irratti, isaan gartee rasaasaan waadamaa, gartee furaan isaanii rasaasa taate. Kanaafuu hedduu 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 qaamni keenya dhiiga keenya, qaamni keenya nu diigamee, waanuma jennuu fi waanuma dhiifnu walii wallaallee, waan dubbannu wallaallee, boo'icha malee hanqannee, dalagata wallaallee, yoo ni dalaynennee mana Arabaa kana gaa nu oolchitu irraa dhaynellee, kunoo wanni nu duraa mul'ata waan biraati. Tana yaadanneeti tanaan gaddaa oollaa guyyaa dheeraadhaa, waan gartee dalaynuu keessa kuteetiin anfaan amma akka mataa kiyyaatitti, namu akkasuma jeetiin yaadaa, keessa kuteetiin akka mataa kiyyaatitti, fakkeenyaaf amma muraayaa massaanaa, daawwitii massaanaa jenneetti carqii bareedduu fudhannee deemne, carquma tana asuma faarra kaayyadhe, akkanatti asirra kaayyadhe. Carquma tana gartee, carqii asirra na jirtu tana inna yaada keessa, carqii asirra na jirtu tana barbaadaan barbaadaan mana kana keessa warra Arabaatiin illee agartanii carqii jechaani, carqii tana agartanii jee kaniin deemee deemee barbaadu, booda isaanummaan asirraa fudhanii, carqiin asirra jirti maal taate, maal yaadu jirta, maal yaadda, warra kee yaaddaa naan jaan faadha. Ee je'eenitumaan bira kuta gaa rakkoo tiyyaan aadoo deebi'ee taakkatti isaanitti ibsadha. Ee warra kiyyaa yaadi je'eenitumaan irraa osa tanu jirtu ta biraati ta isaan jaan ta biraati wayi walitti qiibtiire yeroo san dhaabbadhee isaanii waan kana sani jechuun walittuu naan fuutu anis. Kanaaf obboleeyyan kiyya bishaan isaanii faa gartee maallaqaan naqatanii isaanii obsan qabu arabni ni beeytanii bishaan faadhaan banee biraa deemna. Bishaan faa akka mataa kiyyaatti bishaan faa baneetiin banaa dhiisee biraa kuta. Akkumaan hammaama dhiqee faa tolchee naddafee fi sirreessee biraa gabbettiin bishaanallee banaa dhiisee fi biraa deema. Aakhira abbaa banee hin beekane wal naaf baneef isaantuu banee addaan hin beekane aakhira dhaqanii bishaan isaanii cufatan. Haala akkanaa kana keessa jirraa obboleeyyan keenya. Innaa gartee nama keenya dhiigni keenya gartee nu danfee ciisa dadhabnee bobbaa fi gala wallaallee hanga hangana ga'utti dalagatallee wallaallee jechuu kiyya nama akka mataa kiyyaatti isinilleen akkasuma jeetii yaada. Kanaaf gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya nuti gammachuu gartee isin dura dhufnee tetteenyuun hin agarre. Kanuma gaa isinii ibsuu yoo taate malee wanni biraa gartee faayidaan na hordoftoonni keenyalleen akkuma nuti quuqamaa jirru kanatti quuqamtan ni beeyna. Haagaa walumaanuu adda qooddannaa waan jedhamuuf walumaanuu adda qooddanna waan jedhamuuf gaa wanni kun miidiyaa eega ta'e miidiyaa ummataa eega ta'e miidiyaa ummataati hangittuu nama tokko tokko bira ni gayaa ni dhaggeeffatanii anillee wallaaltuudha isinilleen akkasuma yookaan isinin narra beekoo ta'a yookaan akkasuma namni beekaan rabbi malee hin jiru ilmi namaa beekaa miti. Na'am yaada namni yaada waliif qooda waan jedhamu tokko gartee bakkaan wallaaletti illee gartee bakka kana dogongorte illee jechaatuma wal gorfachaa waliin deemaa gartee akkam haa taanu akkam haa goonu waliin jechaa wal mari'achaa amma nuti biyyi keessa jirrullee biyya duutuu tanaa ni beeytanii biyya Yamanii. Biyya Yaman tana keessattuu immoo dirqama nurra jiru waan jiruun gartee deeggarsa haa taanu sagalee haa taanu humnaan silaa Oromiyaa keessa jiraannee humna biraan dhaabbannu hin qabnu hidhanneeti bakki nu jirru biyya ambaati. Biyya ambaa tana keessatti ammoo maal namaa ta'uu dandeenya ree? Nuti maal namaa ta'uu dandeenya? Wanni nuti namaa ta'uu dandeenyu sagalee takka, deeggarsa lama. Maaliif waan takka takka 100 takkaa walitti hin fidne? 100 gaafa nama 100 irraa walitti dhufe maal ta'a obboleeyyan kiyya? 100 gaafa nama 100 irraa walitti dhufe wayi ta'a waan takka bita nama tokko mana hakimaa geessa nama tokko gartee harakkate yookaan aayyoota keenya yookaan daa'imman keenya harakkate gartee qoonqoollee taatu wooma takka gartee daqiiqaa tokko kiisha tokkollee bittuuf gargaarte jechuudha deeggarsa kunis. Kanaaf obboleeyyan keenya dalagatatti hin jiranii bobbaagala wallaalanii akkaataan isaan keessa jiran akkaataa miti. Kanaafuu lammii lammii dhaabbataa lammii lammii hidhataa yoo nuti walii hidhanne malee namni biraa dhufee alaan hin hidhatu. Kanaafuu nuti warri biyya Arabaa jirru gaa warri biyya Arabaa jirtan keessattuu warri biyya Faranjii biyya Arabaa kun akkuma warra biyya Suudii biyya Ameerikaadhaa biyya Dubaayii maalii xiqqisho nurra wayya loosamaa nurra wayyaadha isin nurra wayyaa waan ta'eef akka keenyaa waan xiqqishoo bici bicii xiqqoo walitti hin fiddanii maaliif yoonii fi waan baatii takkaatirraa nusa osoo hin taane ribuu takka gartee ribuu takka qooddeef nama keetiif baatii takka ribuu takka qooddeef ribuu santu gaafa walitti dhufe nama hedduurraa waan takka tahaa fi kanaaf jaallan kiyya obboleeyyan kiyya mee walii haa quuqamnu walii haa quuqamnu. Mee eessa jirti Harargeenis Wallaggaan Arsiin Baaleen Gujii Booranaa Iluu kutaa meeqa nuti kutaa meeqaa kana keessa akkasuma dila kana roorroo dila kana hanga hangana geessu kana waan biraatiin dadhabnu warra nuti warri biyya Oromoo akka jirtu biyya Arabaa jirti dhalaaf dhiiraan biyya Arabaa jirti. Aboo nuti xayyaara binnee xayyaara akkanatti gubbaa godhuu ni dandeenya. Maaliif waliigaltee hin qabnu nuti waliigaltee hin qabnu nuti. Osoo arraan tana naa fi obboleessi kiyya waliigallee ka alaatilleen akkasuma waliigalu nutu waliigaluu dadhabne nutummaan ammoo obboleessaa fi obboleettii waliigaluu dadhabne. Tamaam walii rabbi nu haa galchu. Barakaa ramadaanaatiin obboleeyyan kiyya rabbi walii nu haa galchu. Dirqama isinirra jiru dirqamni sirra jiru narrallee jira dirqamni narra jiru sirrallee jira dirqama kee bahachuun. Lammiiteetiif, lafateetiif, harmeeteetiif, haadhaa fi abbaa keetiif, obboleeyyan keetiitiif, maatiiteetiif, jiituu lafa jiituu Oromiyaatiif ati isaaniif tolta, isaaniif siif tolan. Gaafa gabbuute lafti lafa teeti, namni nama keeti, qabeenyi qabeenya keeti. Wahuma namni siif falmu takka illee hin qabdu yoo Rabbiin gartee sii tolche. Warri biyya ormaa jiru yoo Rabbi sii tolche, amma gabbuutee ati biyya ormaatirraa warri gabbuutan hedduu jira, warri dacha'us hedduu jira, hattaa biyya arabaa kanatti as dacha'us hedduu jira. Hogguu gabbuute waraqaa eenyummaa si gaafatan. Waraqaa eenyummaa si gaafatan. Abbaa biyyaa, fakkeenyaaf amma Harargeedha. Dhalattuu Harargee Lixaa yoon ta'e, amma fakkeenyaaf dhalattuu Harargee Lixaa hin jedhan. Jiraattuu Harargee Lixaa jedha kan kiyya. Jiraattuu Harargee Lixaa aanaa akkasii akkasii jedha. Jiraattuudha malee. Jiraattuudha malee abbaa biyyummaa hin qabu. Jiraattuudha malee abbaa biyyummaa hin qabu. Dubbii biraa fite. Yoon kijibe isin hundinuu ni beektan. Jiraattuudha moo abbaa biyya? Amma Yaman keessa jirra. Yaman imma duutuun biyyaa Yamani. Yaman keessatti bixaaqaan isaanii maal jedha? Abbaa biyyaa ebaluu abaluu, dhalataa akkasii, godina akkasii, aanaa akkasii, araddaa akkasii, dhalataa ganda akkasiitii jedha. Keenya maal jedha? Jiraataa ni jiraanna nuti Oromiyaarra. Okay, eessaa dhufne laata? Eessaa dhufne Oromiyaarra jiraatu jirra? Eessaa akka dhuftaniif barbaadaadha. Mee anu waan kana laalle ni ilaala akkam. Jiraataadha. Maal bixaaqaan qabu? Nama bixaaqaa siin qabu. Jiraataadha. Jiraataa. Obboleeyyan kiyya, kan hundinuu yoo isin yaachisuu dhabe, dhugumaa jireenya keenya fooyyeeffannaa jenneeti. Oromoo ta'uuf hin beeku akka mataa kiyyaatti gaafaan biyya jiru. An Oromoo ta'uuf hin beeku. Fakkeenyaaf waan takka takka haa kaafnu. Gaafa duraa Oromoon akka waan gartee nama nyaattee, nama nyaattee, nama nyaattee as geesse, Oromoon nama liqimsitee as geesse, nama qalaa turte. Fakkeenyaaf amma dhaaba qabna. Dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo yookaan dhaaba WBO kana qabnaami haa jennu, kana qabna. Dhaabni kun ABO'n nama qalti jedhan warri keenya. ABO'n nama qalti, ABO'n nama qalti, hin dubbatin ABO. Akkana godhatan. ABO'n nama qalti jedhanii suuta gurra walii hasaasan. Waa'ee ABO dubbatu jechuun ati eedanumaan laqaqamtee fuudhamta. Haaya, kana hunda maaltu fite? Oromoon nama nyaatti. Oromoon nama qalti. Waan akkasii nuu baasuu malee nama qalti silaa nuu baasanii, nama nyaatti qofa amma dura waan dhageenye gana baasanii ittuma anti tunis jaarraa 160 deemnaa, jaarraa 150 finnee jirra. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hanga kana hundaa'u abbootiin teenyaa fi hundi bo'aatuma turanii, rakkachaa turanii, warroottiin keenya, akaakayyoon keenya, abbootiin keenya guutuun rakkachaa turanii. Kanaaf jiruu gabrummaa jala turanii, dhumaatiin nama keenyaa gaafa sanirraa kaasee ittuma fufaa jira. Takkaa if duuba deebi'ee hin beeku. Kanaafuu gaa an kutee miira keessa jechuun kuteetiin jira, carraallee isaan kannene waan quuqaan na godhee fi kanaaf mee ifaa barannu. Nuti eenyu laata? Eenyu taanee dhalanne? Eenyu ta'ee Rabbiin nu uume? Lafti hoo lafa tamii jennee, lafa tamirra Rabbiin gartee lafti tun lafa teessan jennee duraan qooda qabna. Lafti sun dhiiroo lafa Oromiyaati moo lafa Amaaraatii fi lafa Tikireetii fi lafuma taatee odda wallaallee jirra. Tikiree qabaa fi Amaaraa qabaa, lafa teenya addumaanuu wallaallee jirra. Dhageessanii hin beeynu abbaa qabu. Kanaaf mormiin amma Walloo irra deemaa jirtu, lafa isii irratti faannoon baanan fannisee Rabbiin gartee insha Allah jalaa ibditti nu qabsiisu. Kanaafuu lafa tanarratti miskiina gartee soomana Rabbi hidhatee, soomanaan mudhii isaa gartee marxoodhaan, imaamaadhaan yookaan hidhaa gixxin godhatee, garaa beelaatiin rasaasa qabatee fuuldura diinaan firraa deebisa jee dhaabbachaa oolu kana isaa laafe harkatanii soomana malee lafaatti hin ka'an, ammas soomanuma lafaatti ka'an. Kana itti duulaa jiranii, mee nutilleen haa duulluu fi isaanii. Waan biraa dadhabnu, mee haa duulluu fi isaanii. Qabeenyaa fi gartee sagaleedhaan, diinagdee fi sagaleedhaan haa duulluu fi waan dandeen. Amma nuti warri Yaman keessa jiru xiqqaattus waan dandeenyan gartee waliif fiffinnee, maalii fi daqiiqaa keessa tokko hin binne. Daqiiqaan keessa tokko jechuun basiidha. Daqiiqaa keessa tokko miti, keessa 11 anuun hin bitata. Yaman keessa jirtu takkittiin tiyya gartee an takkittiin daqiiqaa keessa tokko 11 hin bita. Daqiiqaan keessa 11 mana 11 ga'a. Hayyee. Mana 11 kana gaafa guyyaa 3 4 faxarsiifte rakkoo gartee Rabbiin atilleen akkasuma gartee rakkoo tee Rabbi sirraa furaa. Oromoodha garuu dirqama walirraa qabnu malee kun sadaqaa walitti baafatu osoo hin taane rakkoo gartee baafachuu walitti baafachuu sadaqaa walitti baafachuu osoo hin taane lammiiteetiitu dhumaa jira. Lammiiteetii namni waraabeessi nyaataa jira. Firraa gatanii bira kutan waraabeessi nyaatee achirraa baratee bara. Haa yaadannu waan dabre hunda, harma muraa Aanolee, maatii Calanqoo fi gartee harma muraa harka muraa gartee san hundaa'u haa yaadannu. Gaafa san gartee bineensi nu barate dhiiga gartee akkasitti laga guutee yaa'e san irratti gartee nu barate waraabeessi. Ammallee dhiigni keenya dhiigni Oromoo itti urgaawa. Waraabeessaa fi waraabessaa wal harkatee waraabeessa, jarrinis waraabeessa. Bineensi inuu bineensaa, jarrinis waraabeessa. Kanaaf obboleeyyan keenya, nuti waan nu dubbise, waan Rabbi nu dubbise ni dubbanna. Sodaa namaatiif hin dhiifnu. Sodaa namaa lubbuun guyyaa Rabbiin qii godhee si keessaa baate baati. Lubbuun guyyaa Rabbiin gartee sirraa hin baasa lubbuu ta'e tana jee baati. Sodaa mootummaa, sodaa maalii kana nun dakalu, nutti nun dakalu. Waan nu jiru himanne. Waan nu jiru himanne, rakkoo ifii himatuun. Rakkoo ifii himatuun yoo rakkoo biraa fidde haa fiddu. Haa fiddu, wanni namni waa nu godhu tokko illee hin jiru. Duraanuu dhumaatiitti jira, dhumnus maal waa maalirraa waa dhumna. Kanaafuu dhaabbadhaa wal cinaa, dhaabbadhaa, dhaabbadhaa wal cinaa. Yoo arraan tana wal cinaan dhaabbanne boru gartee gaafni irraa gaafatamuu teessan. Irraa gaafatamuu teessan. Isin hundinuu irraa gaafatamuu teessan. Kachi shahiidee jira, shahiidaa jiru sunis lammiiteeti. Sumaaf shahiidaa jira. Kanaafuu warreen amantaa kiristaanaa qabdanis, warreen amantaa musliimaa qabdanis, warreen waaqeffataattis, isin hundinuu Oromoo tahuu ifi beeka. Dhiigni kun amantaan nu adda malee dhiigni kun yoo akkana shaa godhan walitti akkana qabu beeka. Abbaa tokkorraa akkas dhufne beekaa, nuti ilmaan Booranaa Bareentuuti. Takkittii tana qofa beekaadhaati kutaadhaan waliin qoodinaa, amantii waliin qoodinaa, wal cinaa dhaabbadhaa, waan harkattan addaan kutadhaa. Jireenya keessan gartee rakkoo fi bal'oo waliin dabarfadhaa. Bakka akkasiitti namni rakkatu jira yoo jechaa dhageessan, yoo dandeesse bira dhaabbachuu, lakki kutaa Arsiiti, lakki kutaa Baaleeti, lakki kutaa Harargeeti, lakki Wallaggaa, lakki Walloodha, lakki Shawaadha, waan akkanaa never dhaabaa if keessa. Dhaaba balleessaa if keessa waan akkanaa kana. Nuti Oromoon tokko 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 godhee Rabbiintu gartee abbaa tokkorraa nu dhalchee, Rabbiin gartee nu uumeeti abbaa tokkorraa abbaan tokko nu dhalchee. Kanaaf obboleeyyan kiyya, mee walii haa dhaabbannu, mee walii haa hadoonnu, mee yoonii fi bishaan xiqqoo liqimsine edaa lammiin tiyya liqimsaa hin jirtu addaan baafadhu, takka yaadi, itti yaadi. Irriiba raftee gangalattee quuftu kana gartee lammiin tiyya edaa rafaa hin jirtu, edlaanuu gaara keessaa gartee diinaa weeraramaa jiranii. Rabbi sitti haa, Rabbi sitti haa himu. Dhiiga tokko walitti qabaanne gartee Rabbi sitti haa himu. Kanaafuu jajjabaadhaa, wal jajjabeessaa. Nutillee warri Yaman keessa jiru waan dandeenyu yoo ka dandeenyu taate, yoo akkasitti walitti ijaaramnee wal yaamnee waan dandeenyu, maaliif 1000 Yamanii namni hin beekne hin jiru. 1000 Yamanii anis dandee 1000 kaanis dandee 1000 waliif finne har'a waan takka numa goonaa fi namni addunyaa tanarra jiru gartee warri baqattoonni nama laafee miti magaalaa tana keessaa wayii. Kanaaf inshaallah Rabbi nu haa laaffisu, nutillee Rabbi nu kadhadhaa. Hedduu namni Yaman kun walii galtee dilasii hin qabu. Hedduu walillee hin bebbeenu, hangi wal beenu immoo waan dandeenyu ni gargaarra. Kanaaf inshaallah Rabbi isin haa laaffisu jaadha. Hangama kiyyaan mucaallee yaadasaa jalaa hagoogeetiin jira. Laalaa rakkoon qabu, maaliif yaaduma itti haa dabarfatu. Akkasii obboleeyyan kiyya, mee jajjabaadha. Hafuurri nurraa ol ba'u nuccitee jira. Mee nu jajjabaadha, mee jajjabaadha, mee haa walii jajjabaannu, mee walii haa jajjabaannu, walii haa dhaabbannu. Warreen dhaabbataa jirtanilleen asumaan galatooma, galatooma. Warreen mudhii hidhattanii jirtanilleen galatooma. Hedduu keessan, hedduun keessan mudhii hidhattanii jirtanii. Warri biyya Arabaa jirtanii fi warri biyya jirtanilleen hedduun keessan mudhii hidhattanii jirtanii. Galatooma, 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 galatooma. Wanni gartee galata isinii galatooma isin jennuufillee hin qabnu. Maaliif tun galata isinii galchuu hin feesiftu. Siifis dantaadha, naafis dantaa, siifis dantaa, naafis dantaa. Dhimma kiyyaa fi keeti kun waan naas laallatu, waan siis laallatu. Kanaafuu asumaan bakka keenyallee buutanii waan dhaabbattanii, ka mana hakimaa jiru mana hakimaa cinaa dhaabbattanii, ka mana gartee ka ala jiru ala cinaa dhaabbattaniif galatooma, asumaan galatoomaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yaada isaa ka qabutti yaada galatu. Asumaanuu Ushoo, wallahi baay'ee takka dhugaa si dinqisiifadha. Maaliif, quuqama si keessa jiru baafatte, waan inni asilaa dubbadhu hunda haasofteeti. Bakka wallahi waan ta'e siitu haasawee fixe, waan inni haasawuu hin qabu. Waan akka mataa kiyyatti kanarra irra deebi'ee haariyatti waan inni haasawu wallahi hin jirtu jechuudha jidduu kana. Maali, namni ilmuma gartee Oromoo ta'e kan gartee itti gartee quuqamni uummanni keessaafuu ijoollee uummata Walloo, hawaasa Walloo kadhumaa jiru kana, kan gartee katti dhumaan kana kan jal jee taa'u, wallahi nama dhiiga Oromummaa hin qabne. Har'as borus kana jechuu hin dhiisu ani. Kanarra namni immoo dhiigni Oromummaa yoo akkanatti murre walitti akkuma teettesanii, namni san gartee an Oromoof hin jiru har'a caljee ol garagalee, namni gartee social media qabu caljeen taa'uun jaan akka mataa kiyyatti. Kanarra asumaan ogaa jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya, Oshoo baay'ee takka yaada bal'aa nu kaaftee turte, haa galatamtu. Inshaallah an akka mataa kiyyatti wallahi waan hin haasa'u hin qabu, isinuu fittee jirti. Yoo Rabbiin jee, inshaallah guyyaa biraa hanga gartee viidiyoo biraatiin walitti deemnutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.